Dhaloonni hirbuu nyaatu imaana sababalla yoo turis galmaan geenya. Anaafuu laagaan jaalala bifaa fi bareedina hundumayyuu caala. Akkaan ishee jaallu kana godhee keessa Oromummaa isheetti hankanumaan ibsa. Sabboontu Oromoo jaalalleetu faaya. Hamaan sin argatiin naaf ta'e nagaya. Sabboontu Oromoo jaalalleetu faaya. Hamaan sin argatiin naaf ta'e nagaya. Likey Imbase jireenyi ta'e rakkoo Qilleensumarraan isiniif agaayu salamtaan koo. Dirqama jiruudhaatu ofee isin fageesse dhibee gadi teessan malee biyyarraa isin baase. Dirqama jiruudhaatu ofee isin fageesse dhibee gadi teessan malee biyyarraa isin baase. Jireenyi kaanis kaabaa darbee kan kuta buuse biyya hambaa keessatti bikkayyoo isin facaase. Likey Yaadoddotii gammoojjii nakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Yaadoddotii gammoojjii nakaraan si dooyate jiboolee abbaa kootii haala gaatu fooyate. Abshir mirgi keetumaa jiboo boorataa gaara boorataa booree baasu siifuu garaa naara. Abshir mirgi keetumaa jiboo boorataa gaara boorataa booree baasu siifuu garaa naara. Ndeeboon kalee deebitee akka gootu beektatu yaabbaa burree shimalaa karra saasa mooyatu. Ndeeboon kalee deebitee akka gootu beektatu yaabbaa burree shimalaa karra saasa. Likey Dhaloonni hirbuu nyaatu imaana sababalla yoo turis galmaan geenya kayyoo goototaan garra. Qabdoon deemu namni wayyaa daare namni qalbii daare. Rafeen beeku namna lagaa nyaare sabna lagaa nyaare. Qabdoon deemu namni wayyaa daare namni qalbii daare. Rafeen beeku namna lagaa nyaare sabna lagaa nyaare. Qaamaan gurguddatee fundi arbaare harkisaan baay'atee fundi citaare. Jololloon lafarraa taphatti yaatu bosoqqeen abdatiin bidiruun taatu. Qaamaan gurguddatee fundi arbaare harkisaan baay'atee fundi citaare. Jololloon lafarraa taphatti yaatu bosoqqeen abdatiin bidiruun taatu. Kootii daalee yaabee gaaleen dhufa hormin deessuun seessuun dhaabeetumaa. Likey Caaluu Hundeessaati. Acee gara stuudiyoo keenyaa baga nagaan dhufte. Jirtaa? Jirra. Eessa jirta? Tole tapha keenya har'aa geeraraan jalqabnu. Geerar naan jettu geerar naan jettu meeqa eettalee luuree ani maalan geeraraa tanoo yaada yeelalaa. Irri geerareen qufne hidhaa qiliinxoo jira ani maalan geeraraa tanoo yaada yeelalaa. Sirboonni kee walaloo seenaa Oromoo irratti kan xiyyeeffatan of keessaa qabu. Kanuma wal qabatee waa'ee seenaa Adwaa kaafnu. Namoonni baay'een waa'ee injifannoo kanaa yoo dubbatan injifannoo garii tokkoo godhanii dubbatu. Oduu sobaa maaliif odeessu? Injifannoon kun akka argamuuf gootonni Oromoo akka irratti hirmaatan beeku. Nuun miti farda keenya hin beeku. Likey
maaliif biqiltuun gadhaabattee dhadhaabbata okkoni hojiitootu baay'atee maradhu fitaala keessa. Likey. Oromoo lammii kiyyaa kotba irreecha baana. Likey. Oromoo ajjeesuun diinummaadha. Yoo diina Oromoo taate malee Oromoo ajjeesuu hin dandeessu karaa jabaatte. Ati Oromoodha bakka namni maaluu nan godhu jettee of dagattee jiraatta kanuma umaayyuu barnaanneeffatte warra hin beekne. Hin danda'amu malee isaanu akkuma baay'ina keenyaatti yookaan akka jirru kanatti nu sodaatuuf malee silaa warra nu harkaa nyaatee dhuge kana ijaarre of jalatti akka ishiin dantaa Oromoodhaaf qabsooftu gochu. Inumaayyuu bara Oromoon du'uun qabu ture bara. Nadhii gammadaatti itti dhabamee bara. Laggasaa Wagiitti itti du'ee bara. Laggasaa Wagiin ajjeefamee otoo waggaan guutimmoo ji'a jaame meeqa gala. Bara maqaa Laggasaa Wagii kaasuun nama ajjeesisu sanatti kaasne irra bara. Itti amanneeti. Goota Oromoo ta'uu isaatti amanneeti. Likey. Oromoo lammii kiyyaa kotba irreecha baana. Likey.